nasrii by the way namaanin hedduu kabajurraayi wallahi amataarraan afuriitis yeroon waamicha godhuuf na kabajee haadha mana isaa hawwii wajjin hagalatooman lamaanuu dhufanii sagantaatii akka ajaa'ibatti na waliin godhanii dhufanii arrallee yeroon akkana jee postara itti erkuu accept godhee nama jalqaba irratti maxxansee qaamaanis jalqaba irratti dhufee gastii xiyyaa laayivii akkan seeneen naaf harkame keessaa nasriidha kanammoo seenaa tiktaak keessatti hin dagadhu tiktaak akkan seeneen nasriitu dhufee na simate akkan itti gastii nama nakuus naa himuu ture. Thank you nasrirraa yaada isaa bareedaa fi yaada bal'aa irraa fudhanneeti karaa keessummaa birootti dabarraa nasrii kiyya galatoomii bagana eegaan dhuftee manni keetii carraanis keetii itti fufu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Obboleewwan kiyya biroos akkam nagaa jirtanii baga nagaa jiraatan isiniin jedha. Itti aansuudhaanii ergaan kiyya. Yaa'u tooppika hin qabu isaa namuu waanuma yaada isaa waliin dabarsa. Jalqaba sirraa hin eegala. Ergaan ani siif qabu inni jalqabaa jechuudha. Ati baay'ee mucaa shabaaba bareedaa tasgabbaayaa haalaaf amala gaarii qabudha. Rabbiin biyya Itoophiyaa irraa fuudhee Keeniyaa si geessee Keeniyaa irraa fuudhee Kanadaa si geessee yoo dandeesse haalaaf amaluma bareedaa kan osoo qabdu Rabbiif nama biratti illee osoo jaallatamtu dafii jaartii fuudhechuu barbaada. Awak beranda aja dia tak faham tadi. Oh my god. Malu mereka terdengar. An baka aman sama TikTok dufte balagomi bal aja dia masih gitu. Balago maka geram balagomi kana bodan balagom tu jadi. Amma nama guddaadha. Akkasii gara yaada kiyyaatti yoo seenu anamma walumaa galatti obboleewwan kiyyaa ilmaan Oromoo miidiyaa kan hordoftan nama 2,800 as jala jira. 2,208 nama salphaadhaan dhugumatti nama hedduudha. Anama fakkeenya nama 2,800 kana keessa namnummaan 100 takka ergaan kiyya kun yoo bira naaf geesse qalbii irraa yoo narraa hubatee gahaadha. Inni tokko maal seetanii miidiyaan kun akka Oromootitti dhugaadha nuti akka warra adii tamaraamarree qorannoodhaan barnootaan teeknooloojii bira hin geenne teeknooloojii namni hojjetetu dhufee nu bira gahe. Garuu waanuma nuuf bilchaatee dhiyaate kanayyuu itti fayyadama wallaalaadhaa fi ofii keenyaa keessatti wal bilcheessaa keessatti wal nyaataa jirra. Kanaafiyyuu jalqaba yoo dandeenye teeknooloojiin kun waan gaariidhaaf dalagame waan gaarii itti haa fayyadamnu waan namaafis nuufis barnoota ta'u irraan haa dabarfannu. Yoo hin taane miidiyaa kana itti fayyadamuu dhabuutu irra gaariidha. Maaliidhaaf yoo jettanii waan isin ajaa'iba yeroo ammaa kana isin warruma laayivii isin laalaa jiru kana qofa seetan malee maatiin keessan, haati keessan, abbaan keessan, ahliin keessan wanti kun nama baay'ee bira dhaqa. An jecha hedduu na hawwatu tokkotu jira. Haasaan miidiyaa gubbaatti gootu jedhan. Hanga ati dubbattutti situu harkaa qabaa. Erga dubbatteen booda immoo haasaasantu harkaa si qabaa. Kana jechuun an amma caluma jedhee waan amantii tokko yookiin waan ganda tokko yookiin waan saba tokko waan hama hanga hin dubbatinitti jibbiinsallee haa ta'u jaalallis sammuu kootii fi onnee koo keessa jira. Hanga dubbadhetti garuu waan an dubbadhe san irratti namni khayris sharris deebii naaf kenna. Kanaaf hanga dubbatinis situ harkaa qaba. Erga dubbattee booda garuu haasaasantu harkaa si qaba jedhama. Kanaaf dursinee waan haasofnuu fi waan hojjennu itti haa yaadnu. Erga hojjennee booda yookiin erga dubbannee booda garuu homaa gochuu hin danda'amu. Wanta ati dubbatte sanirra hundaa'ee namni murtee biraa sitti fudhata jechuudha.
yeroo illee fayyadamuudhaaf gabaabsee dhiiqa takka lama caalii isinitti akka dheeressine namoota hedduutu jira keessummaa hedduu qabda. Inni itti aanu ammoo iyyuu dargaggoota keenyaaf dhugaa dargaggeessi kan irraa bareedu yoo hojjetu yoo ummataaf fakkeenya ta'u yoo waan gaarii hojjetee jireenya ofiitis jireenya maatii ofiitis darbees yoo jabaate saba isaatiif biyya isaatiif yoo ta'u namatti tolu. Leannahu umriin amma keessa jirru kun umrii qaaliidha. Umrii dargaggummaati. Takka dabarraan hin deebitu. Muka ganama qajeelee galgallis olma qajeelee deemuu danda'a. Yoo ammumarraa daddabaa ka'e garuu booddeen isaa qajeelchuunis ni ulfaata. Walumaa galatti dargaggeessi kenna hojjedhaa dalagadhaa hojii hin tuffatinaa. Keessattuu biyyoota Arabaa biyya ho'aa keessa dhuftanii namoota akkas dafqa xuruurrataa wayi dalagaan natti ulfaate wayi oowwi natti ulfaate jedhamtu jira. Yaa obboleewwan kiyya. Addunyaa kanarrattuu dalagaa keetiin bakka gaarii fi iddoo gaarii ta'uu danda'a. Akirattuu jedhan kanumaan isin gola bara rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam namni akka badii isaatiin jedhan aduun tun sammuu isaatitti gad dhiyaatte jedhan. Sana booda dafqi miila isarraa gadi dafqu hanga mormaatti ol deemee isa sadarkaa liqimsuu irra gahaa jedhan. Kanaaf namni addunyaattis akirattis waan dalagateen har'a dafqite jechuun umrii kee guutuu dafqaa jiraatta jechuudhaan. Har'a dadhabdee yoo dalagde boru gaafa humna hin qabne umrii manguddummaa keessatti gaafa dhibamtee siree irratti galte maallaqa kee sanaan tajaajilamtee jireenya kan kee fooyyeffatuu dandeessa. Kanaaf jabaadhaa dalagadhaa dalagaan kamiyyuu nama boonsa hojii hin tuffatina maallaqa argattanis qusadhaa waan gaarii irra oolfadhaa irraa galatoomaa. Thank you Nasri. Galatoomii ulfaadhu Aishaan ni jirti. Aishaatiin carraa kannaa. Aishu bagana gaan dhufte Aishu nakwaabee kan gaazexeessituu OMN turte Ameerikaa magaalaa Minnesota tan jiraattu har'aan tana keessummaa kabajaa taatee nu biratti argamtee jirti. Mee yaada ishii Aishu irraa fudhannee karaa keessummaa itti aanutti dabarraa. Aishu bagana gaan dhufte yaada qabdu dabarsii galatoom. Bagana gaan nu eede abdii keenya akkasumas waa hillan kee hunda hordoftoota kee hundaahu bagana gaan wal agarreen isiniin jaa. Ulfaadhaa gaa carraa kana asirratti abdishoo fuula tiktookii kana hedduu fayyadamuu arra isaan na afeeritiin dhufe sadiifuu galatoomin isaan ta'a. Yaada babbareedaatu na dura ka'ee waan hedduu haasawame. Abdishoo akkuma beekamu jecha tokko jeetiin isa describe godha afaan Ingiliishitiin innovative ni beeka inni nu. So nama hoggayyuu yaada haarayaa uumuu danda'u kalaquu danda'u namootallee walitti qabee wal mariisisee hojii wansaa nama hojjechuu danda'udha. Saniifuu abdishoo hangama kiyyaan jabaadhuun siin ja'a. Akkasumas hawaasa keenya bal'aa warra tiktok hojjetu hedduutu asirra jira. Akkasumas social media irratti warri active ta'e hedduutu asirra jira. Hojii babbareedaa hojjettanii isiniin hordofaa ifitiyaafillee fayyadamuu baadhu tiktoka. Isiniin hordofaa hojii gaggaarii ergaa ciccimtuu asiin dabarsaa jirtanii saniifuu jabaadhaan isiniin jechuu barbaada. Tokkummaan hoggayyuu humna diraamaa reefuu dabre keessattillee dhaamsa jabaadha hawaasa keenyaaf dhaamanii turanii ammoo hoggayyuu dhaamsi tokkummaa kun irra deddeebi'ameeti labsamaa hojiidhaan agarsiisuu danda'u nurra jira. Saniifuu arraan tanaa hojiidhaan mirkanaa'aa jira. Abdishoo wanni biraa na boonsuu arra garuu irratti dalagamuu qabu. Haalaan dubartoota hedduu asirratti hin argu. Ati immoo tattaaffii gooteen dubartoota tokkoo fi lama asin nu dhiheessuu keetiif galatoomii ammoo kana caalaa hundi keessan hojii manaa fudhattanii dubartoonni gabbahuu qabanii fuula social media, fuula siyaasaa, fuula hawaasaa bakkuma hundattuu dubartoonni Oromoo cimanii mul'atuu qabanii jeetiin asirra dhaamuu barbaada. Asumarratti isinii goolabaa dhiifama gaa shaakala bizii adda addaa irraan jira. Arra garuu hafuun barbaadu jeetiin dhufee qooda fudhadhee saniifuu galatoomaa ulfaadhaa. Warri as jala jirtanillee galatoomaa waa asnaa daddarbaa jirtanii anilleen fuuldura nin hirmaadhaa jabaadhaan isiniin jaa galatoomaa. Thank you Ashu. Galatoomii ulfaadhu. Obsaanii Turkiin dadhabaa moonii dalagame. Obsaa nuti irra jirtu. Obsaan dhageessu.
obsa ifama gabduna booda deebina. ayye safaan fi ayye thank you obsaan hin dhageessu obsaan networkiin isaa hedduu dadhabaadha okay keessummoonni dhuftan badoo fi farantaa badoo siifin kan naawus carraa waywaatini galatooma keessummoonni amma seetan kabajaaniin isin gabbuusa jeeti takka takkaan isin gabbuusu jeeti jalqaba irratti isinuu badinaa keessaniin buutti jettanii ulfaadhaa kabajaan karaa bikka dhuftanii naaf deebi'aa ulfaadhaa rabbi isinaa kabaju wajjin ibsishaa yoo jiraatte jala deebisiiti reekwistii hirkadhu reefun tan agastiin guutuu